Akkam jirtu kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oromoo bakkuma jirtanitti nageenyi keenya kan kabajaatii fi kan jaalalaa isin haa ga'u isiniin jenna. Itti aansuudhaan oduu sa'a kana qabannee dhiyaannee jirra. Hanga sagantaa kanatti nu wajji turaan affeerraa kenna kun biiftuu Oromoodha. Keessani jajjabeeffadha. Like share godhuu hin dagatina kallattii mangara mata duree oduu amma qabadhetti yeroo dabru oduun jalqaba. Deetaa ministeera nageenyaa duraanii obbo Taayyee Danda'aa irratti adabbiin hidhaa cimaa fi akkasumas adabbiin mallaqaa murtaa'ee jira. Adabbiin irratti murtaa'e kun maaliif mallaqa hagami hidhaa yeroo hangami kan jedhu qabannee jirra isin biraan geenna. Oduun itti aanu mootummaan naannoo Amaaraa garee faannoo torban naannoo Amaaraa keessa socho'an keessaa tokko wajjin waliigaltee nagaa mallatteessine jedhee jira. Waliigaltee nagaa kanas kan mallatteessan garee kaapiteene Maasrashaa Satteetiin hoogganamu kan dhaabbata uummatummaa Amaaraa faannoo jechuudhaan of waamu wajjin yoo ta'u waliigaltee nagaa walii mallatteessan kana ilaalchisuudhaan qaamota garaagaraa irraa yaadni garaagaraa dhiyaatee jira qabannee jirra. Oduu biyya alaatiin pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp lammiilee Soomaaliyaa arguun barbaadu jechuudhaan biyyaa baasuudhaaf gara sochiitti seenuun isaa yaaddoo guddaa uumee jira. Ejjennoo pirezidaantii Tiraamp kanaan kan yaaddaa jiru lammiilee Soomaalii qofa osoo hin taane lammiileen Itiyoophiyaallee yaaddoo keessa galuu dubbatamaa jira. Qabatamaa wanti lammiilee Itiyoophiyaa yaaddessu maalinni waan jedhus qabannee jirra. Dabalata odeeffannoo kanaatiif bal'inna isaa qabannee jirra isin biraan geenna. Guutuu oduu kanneeniitiif kan biroo wajjin isin wajjin kan turu ani Bariisoo Ganamooti guutuun oduu wal duraa duubaan akka itti aanu kanatti isiniif dhiyaatu nu wajjin tura. Oduun kun oduu ammeedha yookaan immoo breaking news. Deetaa ministeera nageenyaa duraanii obbo Taayyee Danda'aa irratti adabbiin hidhaa cimaa fi akkasumas adabbiin mallaqaa murtaa'ee jira. Manni murtii ol aanaa federaalaa dhaddacha guyyaa har'aa ooleen obbo Taayyeen yakka meeshaa waraanaa seeraan alaa qabatanii argamuun jedhameen hidhaa cimaa waggaa 7 fi ji'a 2 akkasumas adabbii mallaqaa birrii 5,000 akka adabamu murteessee jira. Deetaa ministeera nageenyaa duraanii fi miseensa mana caffee kan ture obbo Taayyee Danda'aa labsii bulchiinsa fi to'annoo meeshaa waraanaa lakkoofsa 1177 qaxxaamura 12 keewwata 4 tokko akkasumas 22 jalatti himatamanii dhimmi isaanii mana murtii olaanaa federaalaa Ramaddii Lidataatti ilaalamaa turee jira. Himanni kunis obbo Taayyeen meeshaa waraanaa heeyyama hin qabne kilaashii tokko kaaznaa kilaashii 2 fi akkasumas rasaasaa kilaashii 60 mana isaatti argame kan jedhe yoo ta'u meeshaa waraanaa seeraan alaa qabatan jechuudhaan murteen kun irratti darbee jira. Murteen har'a obbo Taayyee irratti darbe manni murtichaa himatamaa irratti dhaddacha sadaasa 12 bara 2025 oolen himata meeshaa waraanaa eeyyama hin qabne qabatanii argamtan jechuudhaan badii irratti murtaa'e hordofee akka ta'es himamee jira. Obbo Abarraa Nugusu abokaatoo obbo Taayyee Danda'aa kan ta'an dhaddacha har'aa irratti adabbii darbu salphifachuuf qabxiilee 13 kaafne isaan keessaa 12 fudhatama argatanii jiru jedhee jira. Walumaa galatti dhaddacha har'aa irratti falmiin cimaan gaggeeffamaa kan ture ta'uu ibsuudhaan abbaan alangaa iyyata adabbii obbo Taayyee irratti cimsuuf dhiyeessus manni murtichaa garuu iyyata kana hin fudhanne jedhanii jiru. Oduun itti aanu mootummaa naannoo Amaaraatii fi garee faannoo dhaabbata uummatummaa Amaaraa faannoo jechuun of waamu gidduutti waliigaltee nagaa mallatteeffamee jira. Naannoo Amaaraatti garee faannoo 7tu jira. Garee faannoo naannoo Amaaraa keessa socho'an keessaa mootummaan naannoo Amaaraa garee faannoo isa tokko waliin waliigaltee nagaa mallatteessee jira. Gareen faannoo mootummaa waliin waliigaltee nagaa mallatteesse kunis garee faannoo kaapiteen Maasrashaa Satteetiin hoogganamu yoo ta'u garee dhaabbata uummatummaa Amaaraa faannoo jedhuun of waamudha. Gareen kaapiteen Maasrashaa Satteetii fi mootummaan naannoo Amaaraa waliigaltee nagaa kana kan walii mallatteessan naannoo Amaaraatitti osoo hin ta'in magaalaa Finfinneetitti jedhamee jira. Kunis maaliif gaafii jedhu kaase jedhamee jira. Qaamota kana lamaan gidduutti waliigaltee nagaa kana mallatteessuu fi hojii manguddummaa yookaan jaarsummaa hojjetan kan jedhaman Igaadii fi Gamtaa Afrikaatti jedhamee jira. Waliigaltee nagaa qaamota lamaan gidduutti mallattaa'e kana ilaalchise qaamonni garaagaraa yaada kennanii jiru. Ministeerri muummee itti aanaa obbo Tamasgen Xurunaa waliigaltee nagaa waaraa dhaabbata uummatummaa Amaaraa faannoo fi akkasumas mootummaa naannoo Amaaraa gidduutti mallattaa'e lammiilee balaa du'aa jalaa kan baraaree fi akkasumas abdii dhaloota kan haaresse jechuudhaan dubbatee jira. Itti dabaluunis waliigalteen nageenyaa kun gaafii nageenyaa uummata naannichaa kan deebisuu fi boqonnaa haaraa kan banedha jedhee jira. Akkasumas Itoophiyaan mareedhaan rakkoo isii hiikuu akka dandeessu
irra deebiidhaan kan mul'isa jedhee jira. Gama biraatiin gareedhaan faannoo jahana alatti hafan immoo waliigaltee nageenyaa mallattaa'e jedhame kana ilaalchisuudhaan yaada kennaniin waliigalteen nageenyaa mootummaan naannoo Amaarattii fi garee kaappiteen Maasrashaa Saxxee wajjin mallattaa'e kan faannoo bakka hin buune jechuudhaan waliigaltee nageenyaa jedhame haalanii jiru. Gareen kaappiteen Maasrashaa Saxxeetiin hoogganamu garee faannoon ofirraa ari'ee fi ganee gara mootummaatti harka kennate jechuudhaan ibsee jira. Itti dabaluunis gareen mootummaa waliin waliigaltee nageenyaa mallatteessa jedhame kun guyyoota 5 dura faannoo keessaa ari'amee kan baafamee fi guyyoota 5 dura kan galee harka kenne malee kan qabsoo faannoo bakka bu'u miti jechuudhaan haalanii jiru. Gara biraatiin immoo garee ganee mootummaatti harka kennate kana akka waan dhaabbanni gamtaa Afrikaatii fi IGAD jaarsummaa taa'ee araarsuudhaan waliigaltee kana akka walii mallatteessan taasisetti haasa'amaa jira. Kun immoo hagam dhugaadha jechuudhaan gareen hafan gaafii gaafatanii jiru. Gama biraatiin gareen kun waliigaltee nageenyaa mootummaa naannoo Amaaraa waliin mallatteessuun naannoo Amaaraatti nagaa ni fida jedhamee kan dubbatame yookaan itti aanaan muummee ministeera obbo Tamasgeen Xurunaa kan dubbate yoo ta'u, faallaa kanaa immoo waliigaltee nageenyaa bara dabre waraana bilisummaa Oromoo garee sanyii Nagaasatiin hoogganamu mootummaa wajjin waliigaltee nageenyaa mallatteessanii turan Oromiyaatti nagaa fidee jira jechuudhaan gaafatanii jiru. Kun akkuma jirutti ta'e haaluma kanaan wal fakkaatuun qaamonni garaagaraa nageenya waaraa biyya keessatti fiduuf garee qoqqoodanii garee muraasa wajjin mari'atuu fi nageenyi waaraan ni dhufa jedhanii itti abdatu osoo hin taane garee mormituu hunda waliin marii dhugaa fi qajeelaa taasisuun barbaachisaadha jechuudhaan yaada kennanii jiru. Oduun itti aanu baankiin misooma Afrikaa piroojeektii geejjiba Suudaan kibbaa Itoophiyaa Jibuutii marsaa lammaffaa fi bajata doolaara miiliyoona 200 fi miiliyoona 14 ol raggaasisee jira. Deeggarsi mallaqaa kun garee baankii misooma Afrikaa irraa kan fudhatame yoo ta'u, Itoophiyaaf doolaara miiliyoona 181.5, Jibuutiif immoo doolaara miiliyoona 29.71, Suudaan kibbaatiif immoo doolaara miiliyoona 1.69 kan ramade yoo ta'u, dabalataan dhaabbata deeggarsa ce'umsaa garee baankii biyyoota dadhabbiin isaan mudateef kennee jiraatuunis himamee jira. Deeggarsi mallaqaa kunis Itoophiyaatti daandii saffisaa kiiloomeetira 67 ijaaruuf sirna geejjiba biyyattii ijaaruuf kan oolu ta'a jedhamus addatti deeggarsi mallaqaa kun piroojeektii naannoo kamiif akka oolu hin ibsamne. Oduun itti aanu pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp godaantota dhaloota Somaalee ta'an Ameerikaa seenan akka biyyattii ari'an dhaadachuun isaa yaaddoo uumee jira. Yaaddoon kun dhalattoota Somaalee qofa osoo hin taane dhalattoota Itoophiyaa irrattis yaaddoo uumuun isaa beekamee jira. Sababni isaas dhalattoota Somaalee Ameerikaatti ari'uu qofa osoo hin taane bulchiinsi Tiraamp imaammata haaraa fi bal'aa godaantotaaf yaaddoo ta'an hojiirra oolchuuf karoora qabaachuu isaati. Kun akkuma jirutti ta'e dhuma ji'a sadaasaa kana bulchiinsi Tiraamp namoota biyyoota 19 irraa gara Ameerikaa deemuun giriin kaardii argatan deebisee ilaaluuf ta'uu ibsee ture. Akkasumas Tiraamp giriin kaardiin namoota biyyoota nu yaaddessu jedhaman irraa godaanan bal'inaan irra deebi'uun ilaalamuu qaba jechuudhaan ajaja dabarsuun isaa ni yaadatama. Kun akkuma jirutti ta'e Doonaald Tiraamp godaansa biyyoota hiyyeeyyii addunyaa hundarraa gara Ameerikaa godhamu dhaabbataadhaan akka dhorku dubbatee ture. Qabxiilee kanaa olitti ka'an keessaa tokko lammiilee Itoophiyaa ilaallatuu danda'a jechuudhaan lammiileen Itoophiyaa hedduun shakkii fi yaaddoo guddaa keessa galan jedhamee jira. Keessattuu qabxiin dhumarra ka'e kun kan yaaddessu ta'uu danda'a jedhamee jira. Kun akkuma jirutti ta'e Tiraamp humnoota waraana isaa gara Minisootaatti bobbaasuudhaan dhalattoota Somaalee irratti duula gaggeessuun hedduu isaanii to'atuun gara biyyatti deebisuuf hojiin kan jalqabe ta'uu maddeen odeeffannoo garaagaraa gabaasanii jiru. Gara tarkaanfiitti seenuudhaan guyyaa kaleessattii fi dheengaddaa waraanni mootummaa ajaja pirezidaantii irraa fudhate namoota hedduu to'atuun gabaafamee jira. Ta'ullee hanga yaadame hin milkoofne jedhamee jira. Namoonni to'ataman hedduun seera qabeessa ta'uuf yookaan giriin kaardii qabaachuun hedduun isaanii erga qabamanii booda gadi dhiifamuun isaanii dhagahamee jira. Ta'ullee ejjannoon pirezidaantii Doonaald Tiraamp fi sochiin humnoota waraanaa keessattuu bakka Somaalonni itti baay'atan taasisaa jiran lammiilee irratti dhiibbaa fi sodaa guddaa uumee jira. Gama biraatiin immoo ministeerri nageenya biyya keessaa Kirsti Noam bulchiinsa Minisootaa irratti himannaa cimaa dhiyeessitee jirti. Ministeerri nageenyaa kun akka jedhanitti abbootii viizaa mootummaa keessaa
gara walakkaa parsantii 50 jechuudha sanadoota sobaan hojjetaman argataniiru jettee jirti. Itti dabaluunis ministeerri kun hanna viizaa fi sagantaa Minisootaa yeroon ilaalu parsantii 50 soba akka ta'e natti himame jettee jirti. Ragaa sobaa kan jedhamu kun immoo Ilhaan Omaris tuttuquu pirezidaantii Doonaald Tiraamp dubbatee ture. Ilhaan Omar obboleessa isii abbaa warra kiyyaatti jechuudhaan gara Ameerikaa akka geessite dubbatee ture. Haalli kunii fi obboleessa osoo hin ta'in obboleessa kiyya, obboleettii osoo hin ta'in obboleettii tiyya yookaan abbaa kiyya, haadha kiyya jechuudhaan ragaa sobaatiin namoota hedduu gama Ameerikaatti ceesisuun yookaan geessuudhaan kan wal qabatu ta'a. Kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo oduun ammaaf qabadde kana hanga ammaa kana guutuu oduu wajjin isin wajjin kan ture ani Bariisoo Ganamooti. Hanga yeroo itti aanutti deebinee wal agarrutti nageenyi Rabbi isiniif haa baay'atu. Nagatti nu turaan immoo hawwii kennaa nagatti nu turaa.